ayyuun of ajjeesuu fi ennaan kuno caakkaa keessa barbaacha baane ka hinjirtuu jedhani ofin ajjeesatteetu caakkaa kee fiigdeedhaan albee fudhatte naanis kuno amma kootti kuno barbaacha dhufe jechuudha as keessa jirti laata inni namatti insiqtu namatti ofin butto'ani yookaan nama ajjeesaa kun ofin ajjeesaa itteenna as kee barbaacha dhufe kuno caakkaa keessa jira naqaqqabaa la anayyuu qottana barbaada badeen jiraan amma mandara keessa jira sitti fakkaate caakkaa keessa jira marguno Sumayyaani yerooni Yamaniin deemee karaa bahaaraan deemnee jalqaba kontiraataan hin deemee jette kontiraataan hin deemee kontiraataan deemichuu maachuudha garuu naan gale naaf akkas jettee la kontiraataan hin deemee maaliif akkas jetti seetanii ayyuuni yeroo darbe yeroo Yamaniin deemuuf jettee dallaalichi doonii miti maanishi markabni sun yeno hinguunne kanaafu torbee dhuftu kootu guutaan jiru waan ta'eef torbee dhuftu keessa hinguuta namni walitti qabamee jennaani isheen immoo ani isa hafe nama isa hafe hunda nan kaffala bakka duwwaa isa hafe nan kaffala malee amma torbeetti hin taa'u Yamaniin deemuu qaba jettee maaliif kan hundumaa kaasti seetanii akka ayyuun sobdu mirkaneessuuf jechuudha ayyuun hin sobdi dallaalichallee ofiishii sobdee qaxartee dallaalaa dhattee abbaa ta'e fiddee ishii yaasuunoo maaliif faana dhaqeereeyyu hin kijibdi isheen kijibni ishii daariin qabu ishee Yamaniinis waan deemtu miti ture silaayitu itoo seedachitti hafee tureera ta'e yaasuunoo maaliif faana dhaqee maaliif dallaalaan kana dhadhanii immoo dallaalaayyuu ofiisaanii ofiishii dubbattee ofiishii ittimtee walii galaniitu an dallaalaadha jettee faana haasofte ayyuun kijibni ishii daariin qabu jette argitanii birrii hamma kana isaa fiddee kaffalti namni tokkoyyuu 100 meeqa kaffalaa isheen immoo bakka duwwaa nan kaffaleen deema jettee kijibdi እና inni kan biraamu maayettee Sa'idooni yoonaa xumureetti DNA san dubbiin DNA sun garuu mataa jabaata basma DNA san yoo xumuree anillee ijoollee maatiitti dabaluun barbaada firatti dabaluun barbaada adaadoliisa aqee haa argu ijoollee adaadaa wajjin haa taphatanii walaa baranii kun obboleettiin Sa'idoo isheenii Jarmanillee maaliif maatii baqattaati ijoollees maa baqachiista ijoolleetti dabalii fira hasaanii baranii haa guddatanii fira keessatti haa guddatanii jettee kana gochuuf immoo Sa'idoon kana naa xumuruu qaba yoo inni kana naa xumure ani ijoollees maa obbo fira isaanii keessatti haa guddatanii as jirti waan ta'eef Finfinnee jirti waan ta'eef ammatti gaafirri jiru karaa abbaa isaaniitti fira abbaa isaanii waan ta'eef jechuudha kanaafiyyuu yoonni kana naa xumure ani maatii birallee nan geessaa aqee achi taasaanii wal baranii haa guddatan ijoolleen DNA garuu murteessaadha kanan ta'u taanaan garuu hin jiru etteetti ga'ammas Sumayyaan ni gambiraammoo ayyuuni ammas jechuudha ayyuun anallee hin barbaadu anillee ayyuun barbaadu anillee ayyuun barbaadu anas hin barbaadu anis isheen barbaadu kanaafuu isheen amma dirqamuma waan hin taane odeessu shirra ani waa'ee Sumayyaasi hin barbaadu karaa Sumayyaa waan dhufus hin barbaadu jettee maaliif Sa'idootti nimtu naa jara keenyaas maalti sinitti fakkaatan waa'ee DNA kun garuu baay'ee mataa natti jabaateera amma fakkeenyaaf haati mucaa sanaa jireenyarra jirti natti fakkaata jireenya jechuun gaa'ila shiirra jirtiin jedha akka Sa'idoon jedhetti nama waliin nyaachisu mana namaan diiguu akka inni jedhetti jechuudha gaa'ilarra waan jirtu fakkaata amma mucaan kuni jechuudha mucaan kuni yeroo DNA haa maramaramu jedhamu akkam ta'a maaltu ta'uuf jedhamee immoo DNA maramara silaawoo kan saati jedhamee iddoo sanatti sobamee ukaamsameera amma immoo Oskaadhaan maramaranii ergu yoo Oskaadhaan maramaramee ergame viidiyoo maa waraabamu jette maani Oskaadhaan wayinee balaachoo Sumayyaanoo viidiyoo waraabaa
utuu askaama waraabamee riizaaltii waraqaan sabboogoo riizaaltii qofa moosuma yaatti kennan immoo xuruun ta'u jechuun jireenya nama sanaafis yaadeenani seebii akka ta'utti dubartiin sun iddoo jirtu waan jirtu gaa'ela ishirra akka hin jeeqamneef Sumayyaan garuu isheen garuu viidiyoo waraabaa yeroo waraabamu yeroo DNA fuudhamu warra dhiigni fuudhamu itti DNA fuudhama dhiigas miti waan ta'e afaan keessaa maal fuudhu waan ta'e iddoo ta'e fuudhu arrabarraa fuudhu natti fakkaata innaa akkazetti ani hin beeku garuu Sa'iidoonis asuma taa'ee marammarama gosni isaa kan mucaa sachoonti marammaramee dhufaa achi immoo lamaansaa riizaaltii lamaansaa immoo bakka tokkotti geeffame doktariidhaan bakka tokkotti baha immoo Sumayyaa dhageessama kun hundummaa viidiyoo waraabama innaa yoo deemine immoo ayyuun har'aa albee furattee mana keessa fiigdii jedhanii ayyuu kana maali warra shiitti gashuu wayyanatti fakkaata ammoo hin baay'iste maaliif of ajjeesti maaliif nama ajjeesti maa jechuudha ayyuuni bakka amma warra shiitti galuu qabdi kun isa dhumaati Sa'iidoo maafirraan gashuu haa gashuu bakka maal godhure jechuun mana isaatti nama gumaasa godhuurraa nagaadhaan gashuu wayyuru amma yoo of ajjeeste amma Sa'iidoon kanaan dura yoo fin ajjeesiini ayyuuni jedheetu ma'aatiin kun hundi isarratti bu'e beektu miti jalqabaa kaastanii walumaan jirra ofin ajjeesiin sababa kootti ofin ajjeesiin intalli durbaa of ajjeestee rakkoodhaa jedheetu barakiinaarraa hambisee amma immoo finyoo fudhattee albee fudhatteedhani erganni jireenya isaa hamma kana mataa miilli wallaalame garatti hiikamu garatti araarsamu garatti maal godhamu wallaalame immoo ofin ajjeesa jetti mana Sa'iidoo keessatti waan barbaadde nu ta'u sababni Sa'iidoon bilisa ta'e mucaa kana warra shiitti geessuudha bakka nan dadhabee dhuguma isiniin jedha maal abboo nde karaas balaa inni faas jedhan afaan Oromoodhaan hin jiru mammaaksa akkasii inni ofiisaayyuu gubate isheenuma amma ganaa makaraatti fiduufidha maal ayyuun kun musiibaadhaan jedhanis al tokko musiibaa wayinatti fakkaatti manni keessin dukkana argitanii dukkanadha duumessadha aduun hin jiru innaa ayyuun Sa'iidoo sababii gochuuf deemti waan ta'eef balaa kan biraatti fiduuf deemti waan ta'eef an akka kootti warra shiitti qaxxalaxxa godhe gashuu bakka mucaa keessan kunoo fayyaa nagaa fudhadhaa ani dadhabeen jira amala ishiin dadhabeedhe hin gasha maal dirqamaatti dhumu fudhanii bismaaraatti rukutuu Sa'iidootti kalas haala boo